con Radio Afurabiati. Radio Afurabiati moto romofo, romia la latin retti, torbanetti siatoco, sagantaga ragaraca vateca neato, maddo de fannuti. Con Radio Afurabiati. Hiya ta de biru kama momu zamel kanagari tulu hiya wa kogutu abdullah ganamo hiya baru tumsa hiya namo keltu kanja rabagada ayuren you said I guess so Babure Noe Nages Dargagon Hate Nageso Shamaran Bilibe Nages Harka fune attam jirtu jallatam totaf kabajam total aggifat tota Kenya kun radio furabiyati sagantan Kenya harra kitairi atira. Duma jia derbe abban kabenya warshabat delebira kante kubbani yandaj Henikan Wallisan afaan Amaaraa Tewodiroos Kaasaahuun akka Itoophiyaa keessananne sirbu sponsor gochuudhaaf kontiraata mallatteessuunsaa ni yaadatama. Haalli kun Oromoof ummattoota kibbaa biratti dheekkamsaaf mormii kaasuudhaan duulli sooshaal miidiyaa sana biyyattii keessatti mul'atee hin beekne yeroo muraasa gidduutti addunyaa kana waliin ga'e kubbaaniyyaan Henikan akka inni kontiraata isaa diigu dirqisiiseera. Wallistichi yakka dugugaa sanyii Oromoof ummattoota kibbaa irratti raawwate haaluudhaan lolli mooticha Minilikiin gaggeeffame qulqulluuf eebbifamaadha jedhe sun kontiraata Henikan waliin mallatteesseen konsertii imala jaalalaa maqaa jedhuun moggaafame Oromiyaa keessa naanna'e sirba isaa sirbuuf qophii isaa fixatee ture. Haalli kun kan isaan naasisee leellistootni nuti tokkummaa biyyaati falmina jedhanii odeessan hedduun mirgi wallistichaa tuqamuunsaa isaan aarsuusaa himatan. Haalli kun faallaa yaada ofii walaba ta'anii ibsachuu yookaanis immoo faallaa freedom of speech waan ta'eef kana hin mormina jedhanii dubbatan. Empaayirittii keessatti garuu seenaan gochaa gara jabinaaf sanyii dugugii ummata irratti raawwatame wayitii dubbatamu dhiphummaaf gosummaadha jedhanii warri mirga dubbachuu yaada ibsachuu ukkaamsuudhaaf yaalii godhan akkamiin amma ka'anii waa'ee mirgaa dubbachuudhaaf seexa argatan laata? Mirgi yaada ofii ibsachuuf dubbachuu kunoo daangaansaa hammami? Wayitii boykoot beddellee mata duree jedhuun duulli sooshaal miidiyaa gaggeeffame tarii mirgi namaa tuqameera laata? Yakka dagugaa sanyii saba tokkoo irratti raawwateef bifa mamii hin qabneef kan seenaan ragaa ba'u haaluun seeraan nama hin gaafachiisu. Fakkeenyaaf holokaastii yihuudota irratti raawwate haaluun biyyoottan balaan kun keessatti raawwate keessatti gama seeraan akkamiin ilaalama? Gaaffilee kanaaf kabiroo irratti akka deebiinuu kennaniif obbo Henok Gabbisaa keessummaa keenyarraa goonee affeerreerra. Obbo Henok Gabbisaa ogeessa seeraati. Yeroo ammaa Yuunaayitid Isteets Yuunivarsiitota Waashingtoniif Lii keessatti mirga dhala namaa karaa laalu irratti qormaata kan gaggeessaniif barumsa PhD isaanii hojjechaa kan jiran hayyuu seeraati. Guyyaa eertuu fuundura barreeffama mata dureensaa Political Liars Behind Teddy Afro and Boycott beddellee jedhu intarneeta irratti maxxansanii turan. Obbo Henok keessummaa reediyoo afuura biyyaa ta'anii dhiyaachuu isaaniitiif maqaa dhaggeeffattoota keenyaatiin guddaa isaan galateeffannaa. Ijoo dubbii isaan barreeffama isaanii keessatti tuqan maal akka ta'eef haal dureen akka isaan kana barreessaniif immoo isaan kaase maal akka ta'e nu ibsuudhaan maree keenyaa nu eegalu. Egaa hamma xumura sagantaa keenyaatti akka nu waliin taatan isin affeerra. Barreeffamni kiyya qabxii sadii of keessaa qaba. Qabxii sadan kana kaasuu kiyyaan dura garuu haal dureewwan
qabxii kana akkan kaasuuf na dirqisiisan yeroo torban lamaan darban keessa boykoot beddelle kaampeenii jedhu miidiyaa adda addaa irratti kan haalaan gaggeeffamaa ture irratti haalota yookaan gaaffii namoonni adda addaa kaasaa turan bu'uureffachuudhaan kan ani barreessedha. Qabxiin sadii ani barreeffama kiyya keessatti tokko yaale inni jalqabaa waa'ee freedom of speech yookaan immoo mirga dubbachuu yookaan haasawuu gama seenaa waliin walqabatee haala kamiin ilaalama tuqaa jedhudha. Kunis maaliif ka'uu yaale mootiin Minilik kun baroota darban keessa ajjeechaa fi gochisu kanneessa inni uummata Oromoo irraan ga'aa ture. Namoonni tokko tokko kaasanii dubbachuun yookaan sirbituu yookaan weellistuun Tewoodiroos Kaahisoon jedhamu kun haala barbaadeen kaasee koomentii gochuun mirga dubbachuusaa waliin walqabatee waan jiruuf kuni dhimmuma seera qabeessa jedhanii waan kaasaniif freedom of speech kan jedhu kun jurisprudensiin isaa akkamiin ilaalama isa jedhu kaasuu yaale. Kana keessattis walqabsiisee kan inni barreesse gocha Hitler holocaust warra jiru irratti gaggeessaa ture biyyoota tokko tokko keessatti akkamiin ilaalama isa jedhuun tuqu yaale. Gama kanaan mirgi dubbachuu yookaan freedom of speech kan jennu kun mirga absolute ta'e osoo hin taane mirga daangaa mataasaa qabu akka ta'een ibse. Mirga daangaa mataasaa ta'e ibsuu kiyya keessatti seerota mirga namoomaa kan biyyoota Yuroop keessa jiran yookaan immoo European Union waliin walqabatee konvenshinoonni mirga namoomaa jiran haala kamiin kaa'u isa jedhuun tuqu yaale. Seerota yakkaas yookaan criminal law biyyoonni dhuunfaatti qaqqaban biyya Yuroop keessaa haala kamiin ilaalu gaafa namni dhuunfaa tokko gochawwan suu kenna isaa kanaan dura uummattoota jiru irratti ga'e gaafa haalan yookaan gaafa dinaa'e godhan haala kamiin respond godhaa seeronni isa jedhuun tuqu yaale. Gama kanaan mirgi dubbachuu yookaan freedom of speech daangaa mataa isaatii akka qabaatuun hubadhe qorannoo koo keessatti isa kanaan tuqu yaale. Haaluma kanaan biyyoota akka Austria fa'a, France fa'a, German fa'a, Spain fa'a yoo ilaalle namni kamiyyuu gocha suukkanneessaa Hitler kan haalu yoo jiraate seera qabeessaan kan itti gaafatamu ta'uusaa hubadhe qorannoo koo kiyya keessatti. Gama kanaanis seera biyya Yuroop keessa jiru qofaa osoo hin taane akka waliigalaatti illee United Nations mirga namoomaa kan qabu yogguu ta'u qaamoleen adda addaa kan mirga namootaa sana monitor godhan jiru. Namoonni Yuroop keessaa kunillee kan oliyyannoodhaan gara United Nations deemanii kan kufaa ta'e keessota adda addaa yookaan dhimmoota adda addaa achirraa hubachuu ni yaale. Kun qabxii isa lammaffaadha. Gama biraatiin immoo qabxiin sadaffaan ani kaase bu'uureffama biyya tokko yookaan state formation yookaan immoo nation building kan jedhuun walqabatee gamoota uummattoota Habashaatiin qabxiin ka'aa ture. Biyyi tokko gaafa uumamu iyyuu waraana irratti hundaa'a yookaan immoo ajjeechaan ni jiraata. Isa kanaaf gochi Minilik godhe kanarraan adda miti. Biyyi Itoophiyaas jedhamtu kunis sanarraan adda wanti ishee godhu hin jiru. Maaliif biyyi tokko gaafa uumamu vaayolensii yookaan immoo lolli hinuma jiraata isa jedhudha. Gama kanaa walqabsiisee wanti tokko yaala barreeffama kiyya keessatti falaasama beektota adda addaa kan akka Thomas Hobbes fi John Locke akka jedhanittiin biyyi tokko gaafa uumamu fedhii yookaan immoo konsentiin uummataa
bu'uura isa guddaa akka ta'edha uumama biyya tokkoo keessatti. Fedhii jechuudha, fedhii itti walitti dhufan jechuudha. Fedhii ittiin walitti dhufan guutummaa guutuutti ibsamuu qaba jechuudha. Fedhiin kun haala adda addaatiin ibsamuu danda'a. Declarationiin adda addaa jiraachuu danda'a. Yookaan immoo constitutionii yookaan immoo heerri mootummaa kan dhibbeentaa dhibba uummattootaan kan uumame jiraachuu danda'a. Fedhiin kun gaan haala adda addaatiin ibsamuu danda'a. Fedhiin kun qabxii lama of keessaa qabaachuu danda'a. Inni tokko namoonni state of nature keessa jiraachaa guutran. State of nature jechuun akka beektonni falaasamaa jedhanitti sosaayitii mootummaa hin qabne kan akkuma fedhetti jiraatu kan akkuma barbaadetti wal ajjeesuu danda'u maaliifi fedhii interestii mataa isaatii guutachuudhaaf jedhee wal ajjeesuu sosaayitii danda'u godhanii lafa kaa'u. Isa kana dhorkuudhaaf jecha aangoo dabarsanii qaama tokkoof kennu. Qaamni kun sovereign body yookaan immoo mootummaa jedhanii waamu. Haalli biyyoota Yuroop keessas kan biyya Ameerikaa kanallee yoo ilaalle haaluma kanaan kan uumamanidha. Lolli jiraachuu danda'a. Ajjechaan jiraachuu danda'a. Garuu wanti achiin booda deebi'ee dhufu qabxii isa guddaa fi isa baay'ee barbaachisaadha. Biyya Itoophiyaa keessatti kan haga ammaattillee kan hin jirre. Sunis maalidha? Convention yookaan immoo agirimentii uummattoonni walii galanii fedhii isaanii guutummaadhaa guutuutti kaa'an jechuudha. Akka biyya kanaatti akka biyya Ameerikaatti yoo gulaallu Declaration of Independence wajjin wal qabatee achii booda immoo waggaa 10 booda Constitution yookaan heerri biyya kanaa simbol yookaan fakkeenya fedhii uummattootaa kan ibsu jennee hubachuu illee ni dandeenya. Biyyoota Yuroop keessattis akkuma kanadha. Gama biyya Itoophiyaatti yoo dhufnu kun bara Minilik osoo hin taane bara ammaayyuu tasa kan mul'atu miti. Isa kanan tuquu yaale jechuudha barreeffama kiyya keessatti. Gaariidha obbo Henok. Barreeffama keessan keessatti gochaan Minilikootaa fi wallistichaa Afaan Amaaraa Tewodiroos Kaasaahuun akka inni fudhatama hin qabne dhiyeessaniittu akkuma armaan olitti dubbattani seerri Impaayer Itoophiyaa yookiin seerri addunyaa kana seerri agaati akka seerri addunyaatti haala jiru nu ibsitaniittu seerri Impaayer Itoophiyaa keessatti haalli kana dhorku yookiin immoo itti gaafatamni karaa seeraa biyyattii sana keessatti jiru yoo jiraatee fi dhaggeeffattoota keenyaaf ibsuu dandeessu. Impaayer Itoophiyaa keessatti seerri jiru gaafa laallu heera jedhee kan mootummaan Impaayer Itoophiyaa yeroo ammaatti kan waamu keessa waa'ee yakka suu kanneen isaa ilaalchisee maaltu jira isa jedhu tuquun barbaachisaadha. Yakka suu kanneen isaa yookaan crime against humanity waliin wal qabatees dhimmoonni kaan ni jiru garuu isatti ni dhufa. Keewwata gara 28 yoo ilaalle yakkoota suukkanneessaa kanaan dura uummattoota irratti raawwatan ilaalchisee darbiinsi yeroo akka hin jiraanne ni mul'ata. Darbiinsa yeroo jechuun seerri tokko kan hojiirra oolu guyyaa seerri sun ba'e irraa kaasee guuta'u. Haallinni ittiin dirqamaaf mirga uumus guyyaa sanarraa kaaseeti. Garuu yakkoota suphanneessaa akka sanaa ilaalchisee maaliif rakkoonni haga ammaatti uummata keessatti uumu kan mul'atu waan ta'eef haga irraatti illee dudduubatti deebi'ee hojiirra ooluu akka danda'u kan lafa kaa'udha. Garuu kun haala kamiin ilaalama itti gaafatamummaa? Itti gaafatamummaa weellisaa sanaa fi qaamolee sana keessatti hirmaatan guutummaa guutuutti ifa baasee ibsuu hin danda'aa inni jedhu gaaffii ka'uu qabudha gama kanaan. Kana keessatti mootummaa naannoo Oromiyaa yoo ilaalle bara 2009 keessatti gocha suukkanneessaa mootiin Minilik bara 1886 naannoo Arsiitti geggeessa ilaalchisee
kun historically le baye uga be kamu kabu jede murte suran kanke haga rat sida abejra kun administratively motuman na nosana hagam bekam tika ken exis garu kun ga dai isa jedu fe gafi ka ofi gamaki yan kun kofti ga amiti malif yo jetaina gafatan ifat shakki tokko male it gaftumma namota imota kasikestermatan murte sudaf penal legislation yo kanmo hala addatin imma akasirati kan tiyefate sirri gamamutummatin ba'u dandawtu rajra isa kana daga kanni nuti hubachunni nurajru ya bai gari da bueno ke akuma bekamu ji adarbek ba ti darbek kana ke sa hen kan sagale oromo da gefate de we can not an contractable sticha walin gore di gera kunata male dogogoro umame fiyoti kate tikate oromo fumato ta kibba ifa magafa chuni errane gamu wellisa sanarra kunni yoti kate wanta egamu tre garu hala nama sukanni ka wellisticha itidufna kan je kabwarsha umtibira badalle suni yokini namitichi company contrata sana malate hadigu male oromo contrata malate sedigu san ala dogogoro umame fille ummata difa magafachun errahinjru kun wanta warshan sun gochun irature contrata sana digu tidabalete dogora ummata ifa base lama falle akatindebine you can more than repetition of the same act kanjadan hala warshan sun gochun irature kan raiga mugoto garu sun gochu disin sa kan magdisi sedasi garaful ratisi hammam warshan kuni imota kasike satirma chudan da amo indanda kanjaru lena mashakis isakana gochu disinsa ummata oromos fi ummata kibas kan gaddisi su dajaden hubadda ya bai gari a wallistich dulli motichamini lek kulkulla fe be famata uisa lapse enni moticha haile sallase takawa qatit sagadu enni moticha akka hitler sanyo oromof ummata takibala farra dugu ge farsu in moticamini lik in blisabasa afrika tqursaw jed e genocide oromo retrawate hale yotikatetikate ifama oromo fi ummato takiba hingafane seran kara in itigafatamu dende uhinjru kapti lama tujra gama kanan kanu ilalu dende gama seratin inidal kaba halli bulchin sasirna haqa bi etiopia ke sejiro yoro ma mafakata isajelu jalka baga fa ilallu makaballesi sera makaballesi yokan mo law of defamation kan jidan tuqa jalka warati fudan dawda gama kana garu mikuni imma namadunfa osonta imma ummata fi imma siyasa le kan of case developed want if namoni ogeson seera gam tokon kan san ka san mali da kun ga fi siyasa wanta ta ef ga fi siyasa mo gama man murtitin sontane gama house of federation yo kan man mare tin kan devi u janit amanu kan mo lucky seruma jiran fi kenya fi kan ka civil code seera wuli galten ala yo kan mo tortlo kan jidan ratu hundofne sir makaballesi woli walkabate sironni tukamani jiru sanarati hundofne gafachun nidanda ama halu masanan itigaftumma sa addabasun itigaftumma sira addabasun nidanda ama jedani falmi kan isan ogesen sira len jiru akakiyati manimurti kamiyu imma akasi ilalchise ango qabachu qaba ango qabu kanas
gaafi ummat kaasuf debi debi suudan da otra jira gaafin ummat gaafin gama mana murtiitiin ka'u haala dhuunfaatiinis ta'uu danda'a yookaan immoo in group yookaan haala gareetiin miidhaan nurra ga'eera kan jedhan gaafachuu danda'u mana murtii miidhaan nurra ga'eera kan jedhan miidhaan kun maalidha isa jedhu ilaaluu ni danda'a miidhaan kun moral damage ta'uu danda'a moral damage immoo haala ilaalcha sammuu ummata oromoo irratti gochi kun weellisaan kun qaqqabsiise seerri beekamtii kenna keessumatti seera maqaballeessi yookaan law of defamation kan jedhan kun kan kiyya ejjennoon kiyya gama sanaan deema isa kanaa fi akka gareetti isa ta'u akka dhuunfaatti isa ta'u ummata oromoo fi ummatoonni gara kibbaas isa kana kaatanii mana murtiitti geessanii manni murtii akkamiin ilaalaa isa jedhu achirraa hubachuu illee ni dandeenya gama sana boodas qorannoo ittaanus geggeessuu ni danda'ama jedhee nama danda'a. Baay'ee gaarii obbo Henook. Duulli sooshaal miidiyaa irratti geggeeffame kuni Tewoodiroos Kaasaahuuniin akka inni hin sirbine dhaabuu qofaadha moo bu'aa buuse kabiraa ni qaba? Karaa kana irraati uummati Oromoo keessumaayyuu dhalooti haaraan barnooti inni argate maali nuun jettu? Duulli gama sooshaal miidiyaatiin geggeeffame kun dhugaa dubbachuuf yoo ta'e uummanni Oromoo dhimmoota isaan gidirsaa ture waggaa dhibbaan dura haga hammaatti illee tuufee kan gidirsaa jiru irratti hagam tokko ta'anii ilaalcha siyaasaa adda addaa qabaachuu danda'u sadarkaa beekumsa adda addaa qabaachuu danda'u garuu uummanni Oromoo fi keessumatti immoo dargaggoonni yeroo ammaa shamarreen yeroo ammaa haala kamiin waliin dhaabbachuu akka danda'an kan ittiin hubatamedha jedheen hubadhaan asirratti. Gaarii itti fufa. Isa kana waan ta'eef dhimmi kun dhimma waggaa 100 dura gaaffii argachuu irra ture kan eeguu ta'u haga ammaatti illee darbee gara fuulduraattis darbee kan uummata Oromoo gidirsu ta'uusaa uummanni Oromoo haalaan jabinaan baree jira dhimmicha. Kun adda addummaa uummanni Oromoo qaba jedhamee qaamonni yookaan uummannoonni Habashaa yaadaa turan guutummaa guutuutti kan fashalese akka ta'een hubadha. Kaka'umsi yeroo ammaa dargaggoon biyya Oromiyaa qabu hundumtuu kan daran nama gammachiisuu fi kan abdii namatti kennudha. Baay'ee gaariidha obbo Henook. Seenaan akka ragaa nuu bahutti mootichi Minilik duulli Oromoof uummatoota kibbaa irratti ni geggeesse gara jabina daangaa hin qabneen kan raawwatameef gocha Adolf Hitler raawwateen ol ta'uu tahee osoo jiru ammallee siidaan isaa handhuura Oromiyaa Finfinnee keessa dhaabbatee mul'ata. Jarmanii keessatti naazii faarsuun Adolf Hitlerin dhaadhachuun seeraan nama gaafachiisa. Itoophiyaa keessatti garuu mootichi akka Adolf Hitler faarfatamaa jira. Jarree madaa darbe tuttuqan kana dhaabuuf mootummaa biyyattii irraa maaltu eegama? Mootummaa biyya yookaan Empire Itoophiyaa irraa wanti eegamu wanta baay'eedha. Akkuma mootummaa irraa eegamus uummata Oromoo irraas wanti eegamu fi uummattoota gara biraa kanneen tokkummaa faarsan irraallee wanti eegamu waan baay'ee jira. Mootummaa irraa wanti eegamu inni jalqabaa gama bulchiinsa isaatiin seenaa kana haqa gama seenaa kanaan jiru jijjiiree haqa kana lafa kaa'uu danda'utu jira. Kunis maanni siidota adda addaa kan gochoota suukkanneessaa Minilik kanaan dura raawwate kan mul'isan hundumaa dhabamsiisuu danda'uun hojimaata isa salphaa fi isa danda'amudha jedhee ni yaada gama kiyyaan. Waliigaltee fi tokkummaa uummattootaatti kan amanamu yoo taate inni jalqabaa fi inni salphaan
kan mootummaan gochuu danda'u. Dhimmoota siidaa Minilikiin faarsanii fi namoota Minilikiin akka cimaa aangoo cimaadhaan uummatoota bulchaa turetti kanneen faarsan irratti tarkaanfii madaalawaa fi seera qabeessa ta'e haala adeemsa seeraa kamiinuu irratti kan hundaa'e fudhachuu danda'u irra jira mootummaan. Gama uummata Oromoo irraan kan eegamu akkuma duula sooshaal miidiyaa kanaan walqabatee kontiraataa yookaan waliigaltee warshaa baddellee waliin godhe sana dhaabe ammas itti fufee tokkummaa isaa agarsiisuu danda'utu irra jira. Dargaggoon illee gama kanaan akka ka'umsa qabu ittiin hirmaachuu akka qabutu natti mul'ata. Baay'ee gaariidha. Obbo Henook, egaatii akkuma beektanii lola addunyaa lammaffaa booddee hambaa naazii dhabamsiisuudhaaf Jarmanii fi Oostiriyaa keessatti tarkaanfiin dinaazifikeeshin jedhamu adeemsifamuudhaan biyyooti kun naazii irraa qulqullaa'aniiru. Itoophiyaa keessatti diminilikaayizeeshin yookiin harcaaf hambaa Hiitlericha Itoophiyaa Minilik kan ta'e hundaa karaa irraa kaasuun madaa jiru fayyisuudhaaf hin gargaaru jettuu hooka jedhudha. Gaaffiin koo siidaan Minilik biyya Oromoo keessaa maal hojjetaa? Itoophiyaa keessatti iyyuu barbaachisummaan isaa maalii kan jedhudha gaaffiin koo? Siidaan Minilik barbaachisummaa isaa caalaa rakkoonni haala adeemsa siyaasa biyya sanaa irratti uumuutu caala. Rakkoo jiru suphuudhaaf yookaan gochawwan suukkanneessaa kanaan dura raawwatan suphamee namoonni tokkummaadhaan waliin jiraachuu kan danda'an harcaawwitii kanaan dura jiraate kaasuun isa jalqabaatti akkuma sila ibsuu yaale. Siidaan akka Minilikfaa handhuura magaalaa guddittii Oromiyaa Finfinnee keessatti dhaabachuunsaa mootummaa biyya sanaa irratti gaaffii guddaa kan kaasudha. Gaaffii guddaa kaasaa jiras. Akkuma sila olitti ibse siidaa Minilik achirraa kaasuun dirqama mootummaa fi dirqama lammummaa uummata Oromoo kamirraa eegamudha jedheen abdadha. Karaa seeraa yemmuu laallu Awurooppaan naazii irraati of qulqulleessuuf tarkaanfii fudhatteen harcaa sana of keessaati baastee qulqulleessiteetti siistamii yookiin immoo siistamii naazii hambaa inni hambise madaa inni uummata irraan gahe sana waliigala qulqulleessuudhaaf dinaazifikeeshin jedhanii adeemsifatan. Itoophiyaa keessatti waan akkasii seeraan akka adeemu seerri biyyattii keessumaati bara 90s keessa ba'ee ergi mootummaan dargii kufeeti hojiirra oole kun akkaataa inni itti haala kana deeggaru jira. Dhimmi kun dhimma baay'ee gadi qabaadhaan yookaan haala cimaadhaan ilaalamuu qabudha. Seera biyyattii yogguu ilaallu heera mootummaa irraa kaanaa maaliif heerri mootummaa gam tokkoon seera of keessatti kan qabatee yogguu jiru gam tokkoon immoo dhimma siyaasaa of keessatti qabatee jira. Daayireektilii yookaan immoo haalaan dhimma kanarratti kan xiyyeeffatu seerri biyyattii keessa illee kan hin jiraanne yoo ta'e dhimmoota garbaa waliin walqabatanii mirgoonni tumaman heera sana keessatti ni jiru. Mirgoota sana hiikoo adda addaa itti laannee dhimma kanarratti oolchisuu dandeenyaa yaada jedhuun qaba. Akka dhuunfaa kiyyaatti. Kunis maanni freedom of expression waliin walqabatee keewwata seeraa keessatti kan jiru mirgi nama tokkoo kan eegalu bakka mirgi nama adda biraatti dhaabbatu irraa yaada jedhu tokko jira. Kunis maanni
Sidan Minilik kan acirajiraachuun isaa lammiin habashaa akkamiin ilaalu danda'u kun mirga dubbachuu keenyaa yookaan freedom of expression keenyaa ibsuudhaaf achi ta'aa jiru jedhan. Lammiin Oromoo immoo kan gocha suukkanneessaan seenaa irratti kan irratti raawwate mirgi isaanii kan eegalu siidaa sana achirraa kaasuudhaan ta'uusaa hubachuu ni danda'ama. Egaan haaluma kanaan heera yeroo ammaatti biyyattii keessa jiru gadi qabaadhaan hiikoo yoo itti ilaanne siidaan sun achirraa ka'uudhaaf kan dandeensisu jennee falmuu ni dandeenya. Argumentii jirus gama sanaan kaasuu ni dandeenya. Mootummaas haa ta'u yookaan mana murtiis haa ta'u dhimma dhiyaate kana akkasii walii wal qabatee dhimmi dhiyaate yoo jiraate ordarii dabarsuudhaaf kan isa dhorkudha jedhees ni yaaduwaan. Isa kanaaf seera jiru hiikoo kan itti laayinu yoo ta'e mootummaan kaka'umsa kan qabu yoo ta'e seerri jiru hiikaa argatee dhimma sana irratti ooluu hin danda'aa jedheen amana. Baay'ee gaariidha obbo Henok. Dhalootii Oromoo haaraan yookiin immoo qubee jenereeshin ammallee gaaffin isaa waan raawwate miti afaan Oromoo akkuma biyyoota sirna federaalaan bulaniitti afaan giddugaleessaa akka ta'u gaaffii dhiheessaa jira. Let's vote for afaan Oromoo gaaffin jedhu akkamitti ilaaltu? Seerri kana utubu hin jiru. Egaa kun dubbii salphaadhas jedheen yaada maalii fi yaada rime yookaan immoo pirinsipilii dimookiraasii yogguu laallu maajooritii ruulii fi maayinooritii raayit kan jedhan biyyoonni adda addaa biyya keenya keessattis wanti inni hojiirra hin ooleef hin jiru. Maaliif uummanni Oromoo kan miliyoona 40 olitti tilmaamamu haga ammaatti afaan isaa sadarkaa Afrikaatti illee sadarkaa yoo xinnaatti sadarkaa sadaffaarra kan jiru baay'ina nama afaan chaasa'uutiin haga ammaatti afaan giddugaleessa mootummaa sanaa ta'uu dhiisuun kan nama gaddisiisu qofaallee osoo hin taane hagam hubannoo yookaan xiyyeeffannoon uummata sanaaf kan kenname kan nama hubachiisu ta'a. Inni kun gaaffii yeroo isaa eeggatee ka'e qofaallee osoo hin taane mootummaanis uummannis kan xiyyeeffannootti kennee deeggarsa gochuu akka qabu gama kiyyaan nan amana. Maaliif yaadrimeen federaalizimii inni tokko afaan uummanni hedduun haasa'u afaan hojii gochuun keessaa sadarkaa isa jalqabaa akka ta'een hubadha. Inni kun haga ammaatti ta'uu dhiisuun isaayyuu kan nama saalfachiisudha. Akka biyyaattis, akka dhuunfaattis, akka uummataattis kan nama saalfachiisudha. Baay'ee gaariidha obbo Henok. Nagaan Oromoo akka eegamu Itoophiyaaf naannoo isheetti nagaaf dimokiraasii hundeen lafa qabate dhaabuuf dirqamni dhaloota Oromoo haroo irra jiru maali? Akkamiin socho'uu qaba jettu obbo Henok? Dhaloonni haaraa waan jiru kun adaraa fi dirqama lammummaa guddaa kan yeroo kamiinuu caalaa tunu nurraa eegama. Adaraa nurra jiru baachuu dhiisuun saalfiidha. Saalfii qofaas immoo osoo hin taane gara fuulduraatti haalli biyya keenyaa maal fakkaata? Eenyurraa eegamaa isa jedhu yoo ilaallu namni dhufee dhimma keenya gaaffii keenya nuuf deebisu hin jiru. Namni dhufee mirga keenya nuuf kennu hin jiru. Mirga gaaffii keenya ofii keenyaaf deebisuu danda'u nurra jira. Mirga uummanni Oromoo haga ammaatti yeroo dheeraa irraa kaasee haga ammaatti mirgisaa kan sarbamaa jiru deebii itti kennuudhaaf adda dureedhaan kan dhaabbatu nuyi dargaggoota mataa keenya ta'uu tunatti hubatama. Yoo kanan taane dubbiin baay'ee rakkisaadha. Maaliif lammii adda biraan uummata Oromoo yoomiyyuu taanaan sarbuudhaaf gara booddeetti hin deebi'anii isa kanaa fi mirga mataa keenyaa guutummaa guutuutti deebisuudhaaf haala kamiin iyyuu gara kamiin
kan qorannoo geessu qorannoo geessuudhaan kan haala adda addaarra jiru iddoo hundumaa irratti waa'ee oromummaa isaa sirriitti sirnaan hubatee sana yaaduu danda'utu irra jira. Kun hin taane yoo ta'e gama kiyyaan kan hin hubadhu jenereeshiniin kun yookaan dhaloonni amma jiru kun adaraan ni baatee jiru kan bakkaan hin geenye yoo taate kan nama saarfachiisu natti fakkaata. Baay'ee gaariidha. Obbo Henook, haala tuttuqaa harcaatu Minilikiif sirna duraa yeroo ammaa walitti bu'iinsa hawataa jiru dhaabanii nagaaf tasgabii buusuuf dirqami eenyurra jira? Mootummaarra jira moo paartilee siyaasaarra jira moo uummata akka uummataatti uummatarra jira? Mee kanarratti yaada qabdan nu kennuu dandeessu? Adeemsa riikoonsileeshinii waliin walqabatee garee adda addaa dirqama mataa isaanii qabu. Adda dureedhaan gareen dirqama qabu kanaan dura gocha suukkanneessaa fi dhiibbaa adda addaa sinirraan geenyeerra. Isa kanaaf immoo dhiifama gaafannaa. Gochi kun lammaffaa itti deebi'uu hin qabu. Gareen jedhu gareen sunis kan of beeku adda durummaadhaan dirqama akka qabu ta'uu isaanitti mul'ata. Isa kanaaf mooticha Minilik kanneen faarsanii fi bakka bu'aa isaanii godhanii kanneen mul'isan gocha suukkanneessaa inni uummata Oromoo fi uummattoota kibbaa irratti raawwate ilaalchisee dhiifama gaafachuudhaaf qophii fi kan qophaa'e ta'uu danda'utu irra jira. Isa kanas immoo hubachuutu irra jira. Dirqamni isaanii gama sanaan haala kana ilaala. Dirqama gara mootummaatiin an ilaalu dhiifama gaafachuu keessatti dirqammi kan paartilee siyaasaa irratti hundaa'u osoo hin taane dhiifama gaafachuun dhimma biyyoolessaa fi dhimma uummattootaa waan ta'eef mootummaan gama kanaan gocha faasilteetii gochuu yookaan immoo gocha haala mijeessuu danda'utu irra jira. Haala mijeessuu danda'u keessatti haala madaalawaa ta'e diriirsuu danda'utu irra jira. Seenaa dhugaa seenaa yookaan haqa seenaa keessa jiru yookaan historical truth kan jennu mootummaan hundeessuu danda'utu irra jira. Historical truth kan hundeessuu keessatti inni jalqabaa siidaawwan Arcooyee Minilik kan mul'isan akka sila dubbachaa turre karaarraa kaasuun isa jalqabaa kan mootummaarraa eegamudha. Erga kun ta'ee booda gareen dhiifama gaafachuu barbaadu. Qophaa'aa ta'uu danda'utu irra jira. Haala kamiin dhiifama akka gaafatu gareen sun beekuu danda'utu irra jira. Gareen uummata kaanirraa kan eegamu immoo haala dhugaa irratti hundaa'e dhiifamni dhiyaatu yogguu jiraatu dhiifama gochuudhaaf gareen inni kan immoo dirqama kan qabu natti fakkaata. Baay'ee gaarii Obbo Henook. Dhuma irratti dhaamsi isin dabarfachuu barbaadan yoo jiraateef yeroon kan keessani. Hayyee gaan galatooma jalqaba irratti kan inni jechuu barbaadu kaka'umsa mataa keessaniitiin barreeffamaanii yoo xinnaate akka lammii Oromoo tokko irratti narraa eegama barreessuun qaba yoo xiqqaate jedhee kan inni barreesse dubbistanii haala isaa hubattanii dhiyaattanii na haasofsiisu keessaniif baay'een isin galateeffadhaa isin galata guddaa qabduun jedha. Inni garbaan ani ibsuu barbaadu uummanni Oromoo waggoota hedduu keessa darbee as geera. Olii gadis jedhee gochoonni adda addaa gama mootummaatiin gama lammii adda addaatiin turra ga'anii agarraa geenyeerraa. Namoonni baay'een keenya dhuunfaatti illee rakkoo addaa keessa kan dabarre gama maatiitiin isa ta'u gama dhuunfaa keenyaatiin rakkoo siyaasaa adda addaa keessa dabarree kan as geenye jirra. Uummatni Oromoo guutummaa guutuutti kan rakkoo yookaan dhiibbaa keessa kan hin dabarre jira jedhee hin hubadhu. Isa kanaaf dhimmi Oromoo haala wal fakkaatuun tokko ta'uu danda'utu irra jira. Tokko ta'uu gaafan jedhu yuunitii jechuu kiyya. Yuunitii jechuun immoo yuunifoormitii jechuu miti. Uummanni Oromoo ilaalcha siyaasaa irratti ilaalcha adda addaa qabaachuu danda'a. Kun garuu tasuma tasaa rakkoo miti.
namni ia ilaalcha siyaasaa adda addaa qabaatee garuu dhimmi Oromoo irratti tokko ta'uu ni danda'a jedheen adda addaa. Isa kanaaf dhaabbileen siyaasaa Oromoo kamiyyuu bakka adda addaa kan jiran ilaalcha mataa isaanii qabaatanii uummata Oromoo rakkinni isaa maalidha? Rakkinni Oromoo isa maal isa kami jedhanii adda baasaniis waan beekannatti fakkaata. Isa kanaaf gama sanaan tokko ta'uu danda'utu irra jira. Dhaamsi gara biraan jechuu barbaadu dargaggeessa kanneen akka kiyyaarraa maaltu eegamaa isa jirudha. Adaraa guddaa fi dirqama guddaa kan lammiin keenya nurra kaa'e lammiin keenya abbootiin keenya rakkatanii waan nyaatan dhabanii waan dhugan dhabanii kan nu barsiisan iddoo adda addaatti kan barannee iddoo adda addaa jirru biyya keessas biyya alaas kan jirru haala kamiin dhimma Oromoo irratti rakkoo Oromoo irratti rakkoo mirga namoomaa rakkoo haqaa Oromoo irratti haala kamiin roolii taphachaa jirra isa jedhu of gaafachuu danda'u irra jira. Yeroo kanatti duula Boycott Baddallee jedhu kanaan wal qabattee tokkummaan dargaggeessa kan baratee kan iddoo adda addaa irra jijjiiru hundumtuu kan walitti dhufe yaada kan walitti buuse ta'uusaa kan nama gammachiisu ta'uusaa waan hubatameef haaluma kanaan cibsinee dhimma Oromoo dubbiqaa fi dubbii mirga namoomaa akka gara fuulduraatti tarkaanfachiisuun akka nurra jiru gama kiyyaan waamicha dabarsa jechuudha. Obbo Henook Gabbisaa affeerraa keenya kabajanii dhiyaachuudhaan gaaffii keenya hundaaf deebii quubsaa nuu kennuu keessaniif maqaa dhaggeeffattoota raadiyoo afuura biyyaatiin hedduu galatoomaan isiniin jedha. Fayyaa ta'a. Isinis galatoomaan nagaa jedha. Hiyyaata deebirru kan maammoo muzammil kan agarii tullu. Hiyya waaqoo guutu Abdullaa Ganamoo hiyya baaru tumsaa. Hiyya namoo keeltu kan jaarraa baagadaa. Hayyuureen yuusee dhageessaa. Baabureen looyee dhageessa dargaggoon haatee dhageessa shamarran ilaalee dhageessa Kambaataa dubbadhu Walaayittaa dubbadhu Hadiyyaa dubbadhu Sidaamaa dubbadhu Madaagaraa keessaa. Hararii dubbadhu Guraagee dubbadhu Orkobbaa dubbadhu Somaalee dubbadhu Madaagaraa keessaa. Ilma namaa jechuun maali kaanisaa Yoonaasuun qabaannee xiqqoonnee keessaa. Eessaan narraa rafaa eessaan narraa jeessaa. Harallee ilmi isaa nurratti dhiichisaa. Addunyaa naa beektu seenaa naa dubbaatu Hitlerii Afrikaa. Minilik bineensa. Jaalala.
keessa nagaya kabaja olloota seenaa boonsa qabu itti ta'a uummata ija haaloon beeku hamturraa fagaata tuttuqaan bayyatte leenjii oom taphata chalaan koo chaliidha tuphateen dhagaye aannoleen owwaate sagaleen ol ka'e kutaanne sagale mataabi kayaa'e oromoon falmato garayuu ol ka'e kutaanne sagale mataabi kayaa'e oromoon falmato garayuu ol ka'e geffatoota keenya qophiin keenyaarraa kanuma waayee qophii keenyaa yaada yookaanis gaaffii yoo qabaattan karaa iimeelii keenyaa contact@saifanabalbal.com jedhaatiin qunnama. Fuulli intarneetaa keenyaa www.saifanabalbal.com jedhama nu daawadha. Akkasumas feesbuukii irratti raadiyoo afuura biyyaa jettan yoo nu barbaadan nu argitu. Torbee qophii biraatiin hamma wal agarrutti torban gaarii isinii hawwinaa. Got it.